Biyyaa bahee biyya ormaa jiru hin bokkisuu numa barooda hin bokkisuu numa barooda. Qe'ee teenya bal'oo barzaa fi qaqalloo haala shankoora gannaa amma eessa argannaa waati yoo marrattu faradoo himimsitu kormaa gobee baroodu horii waaree dheedu. Yaa jiruu biyya ormaa mukaa citaa naam mormaa akkamiin obsee turaay waaqayyoo muddaa furaa. Haadha too ayiyyoo abbaa koo abbiyyoo obboleeyyan ambayyoo sittan hima yaa waaqayyoo. Haadha too ayiyyoo abbaa koo abbiyyoo obboleeyyan ambayyoo sittan hima yaa waaqayyoo. Yaa jiruu biyya ormaa muka citaa naam mormaa akkamiin obsee turaay waaqayyoo muddaa furaa. Fiigaa fiigaan jiraadha waan boruu arraa nyaadha ibsadhee dulloomus na baasa hiyyoomu. Fiigaa fiigaan jiraadha waan boruu arraa nyaadha ibsadhee dulloomus na baasa hiyyoomu. Yaa jiruu biyya ormaa mukaa citaa naam mormaa akkamiin obsee turaay waaqayyoo muddaa furaa. Akkasiin karaa rakkadha. Karaa kanatti daaraa ta'ee dhufe. Bas uummanni gisee nama gaafadhee ijoollee takka tasa gaafattu achitti arge. Nuun Oromoon achi deemuma jaan. Oromoon achi jirti deemuma jaan. Deema deema bas ganama kan hunda akkasitti nama nasiiba si arge. Waa nyaattee bifa? Haa maal nyaadda maallaqa hin qabu maallaqa narraa fudhatanii. Maallaqa narraa fudhatanii maallaqa hin qabu. Uummata kan nyaanne bishaan hundeen eegeedaa akkanumatti hin jira. Eegeedaa waan nyaanne ammaa rakkoon qabu. Laa namni keenya naasuu waliin qabu beektaa. Jireenya asiitan keessatti jireenya harkarraa karaa afaanii fi namni naasuu waliin qabu. Kaanis akkanuma ijaa amma as keessaa guddinni as keessatti maal mita? Namni keenya dantaa mataa isaa malee wal quban qabu walii reeffatu. Maaliif jettee osoo isaan hin ta'in jireenya akkana godha. Maaliif haatini kadhatti ilmoonni kadhatti kadhiiraa deemuu baabaarsha godha. Jireenya jechuun jibbisiisa maaliif jettee jireenyi biyya kana qaaliidha. Hawaasni biyya kanaa nama fedhu. Ammas ijoollee ganda kanaatis karaa kanas cinqiti sin dhiiftu si tumti maallaqa sirraa fudhatti si faxxishatti sirra olifte jechuudha. Waan bareedduu seette agarte sin dhiiftu maallaqas moobilas humnaan sirraa fudhatti. Hawaasni biyya kanas nama fedhu. Kanaafuu jireenya as keessatti haala rakkisaadha beektaa. Maali an garuu kanan dhibe Maali namni keenya maaliif akkana wal jibbaa jeetu yaadaa jira beekte? Namni keenya maal wal jibbaa jireenyaan nama wal nama jibbisiisaa yaadinumaantii miti ati hanga haala bitanaa wal qabattutti nu hojii jiraattaa nu hojii nyaata mana kireeffannee wal gallaa yoo isaan ijoolleen dhiiraa nama lama sadiin mana carqii tokko jiraata wal kireeffannee galla gargaraas gizeen galla akka ijoolleen Somaalee dhuftan jinqina waan dalagannees haasaa keessa haayyenna kanaafuu akkasiiti uumaa yaadin Gonni ban nama keessa jiruuf facaane. Sanumaaf abootillee hin galatoomi obboleessa keessa. Rakkoon amma karmaan ayyaana keessa. Ayyee. Haayyi. Ayyee. Qe'ee teenya bal'oo barzaa fi qaqalloo.